Kanaafuu namni kun waa rakkatu malee alan bahu beekadha. Yoo dhalaa hidaachuu fedhe malee rakkoo yaaddoon itti jiru. Raa akka biyya faranjii isaa jiraachuu jira. Dhaggeeffadhu. Sababa dhalaa fuutu kana siif yaaddoo sababa dhalaa kan harkaa teessan isin danda'u. Dhugaa sitti maal maal? Khalaas obboleettii teenya. Innummaan dandeenyaan haa fuudhu. Kan akka kiyyaatti lamaa miti takkaa ulfaattee jirti waan taateef haa dhiisu. Akkuma isin jette jechuudha. Natti hin tolu yaanii fuudhuun isaa. Maaliif jennaan jaartii lama isii sinirraa maal dhabeeti taa irraa yaanii fuudhu deemu san maa irratti arge. Nu qopheessitootayyuu waan yaadnamoo garama keessa qabanna. Amma himnee tumamuu hin barbaannu. Anas na yemmuu kenni fuudhu. Mataa muraa kiyyaa nuu na. Muraa mataa kiyyaa jechuu gadi jira. Bishaan taatee deebitee dhugeen bahu. Mi'aa taatee dhandhamee dharraan bahu. Dubartoonni tokko tokko gara naan seena. Akkana seena. Hussein, aboo dhiirri si qofa. Kabiraawu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu bakka nagaan jiraattanii isin jenna kabajamtoota hordoftoota keenya jalqaba irratti maal akka isin jenne ni yaadattanii guyyaa har'aa nama wayitiif surprise godhuudhaaf deemna namni sunniin nama lama isin jennee jirra jechaadha. Kanaaf keessummoonni keenya bakka jiranii dhufanii dhiiris dubartoonnis hunduu wal gaanii jiranii keessummoota keenyaan yeroo takka galatoomaa isin jenna. Amalee ofiigaa. Ittaan sun keessummoonni keenya salaam alaikum erga isiniin jedhanii kaaniin booda gara dhimma itti aanutti dabarsina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuni kabajamtootaa fi hordofa keenya akkam jirtan baga jiraattan isin jecha. Iddoo kanatti har'a affeeramneeti bakka kana dhufne. Kanaafuu hanga xumura sagantaa keenyaa nu hordofaa isin jedha. Reef salaam mana kanatti. Dhaggeeffadhu. Assalaamu alaikum qofaatti. Salaam alaikum. Yoo. Xumuri salaamu alaikum. Warahmatullahi. Jedhi jedhi xumuri. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa fayyaadha? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa fayyaa jirtanii? Assalaamu alaikum hashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya dhufnee as jirra. Baga nagaa dhuftanii. Baga nagaan nu eegna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya har'a yaaddoo sabaa biratti argamna waan asitti argamnuuf nu faana tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, shamarra finnee jirra amma gara dargaggootaa achi dabarree jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zero jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Egaa guyyaa har'aa yaaddoo sabaa qofa biratti argamna. Qophiin keenya itti fufaa waan ta'eef nu faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya har'aa yaaddoo sabaa biratti argamnaati. Qophiin keenya itti fufaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a yaaddoo sabaa biratti argamna nu wajjin tura. Okay, akkuma agartan kana jechuudha hunduu nagaa isin gaafatanii jiran jechuudha. Amma gara numaan kallattimaan gara qophii iddoo kanatti argannutti isin dabarsina jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu isiniin jechaa kunoo gaa waan jaan jaanii nu dura fixanii isinis akkam nagaa qabdanii isiniin jechaa ammallee waan amma khalaas waa jecha fixanii bar wanni hin jiru. Mata duree dubbadhee. Waan wanni ani si waameefuu nu waan jennu jennee jirra. Mee iddoo kanatti keessummoota keenyarraa waa yaada wayyaa fuutanii barbaada jechaadha. Jalqaba immoo carraa dubartoota waan kennitee amma gara dhiiraatti dabarra. Yaaddoon sabaa osoo sumayyaa fuudhee maaltu isin dhagahama akka jedhu mee. Dhiira gaafadha. Dhiira naa gaafadha. Okay, jetama. Okay, obboleessa kiyya. Yaaddoon sabaa osoo niif inni fuudhee maaltu si dhagahama amma? Akka mataa ilma dhiiraa tokkotti. Yaaddoo sabaa akka inni fuudhu hayyamuuf. Hin hayyamtuu feete? Hin hayyamuuf. Maaliif qoy? Sababni isaa ati hoggaa inni sinjuu an sinjuu amma si dubbachaa jiru. Sababni ati akkas jettee foo maaliif? Maaliif inni akka hin fuune hin hayyamneef ati? Sababni isaas. Tanaan dura yaaddoon fuudhee jaartii qaba. Takkatti sun. San akka fuudhee jaartii qabnu hundinuu ni beekna. Ni beekna. Haalli jireenya qaala'insaa akkuma Shimallis Abdiisaa jedhetti fufaa. Hamilee dhaabu guutuu jechi isaa sun laatee. Haalli jireenya qaala'insaatti fufaa hirmii tufaa jedhee nu akeekkachiisee ture. Ati amma jecha Shimallis Abdiisaa dhuftee aflaa keenya galatoomi. Kan akka kiyyaatti lamaa miti takkaa ulfaattee jirti waan taateef. Kanaafuu haa fuudhaa daawwette. Haa dhiisu. Tentee tana waa harkatti hin dhooyinu. Khalaas rakkoon qabu. Ati obboleessa kiyya bakka kanatti nu kabajee dhufuu keetiif hedduu galatoomi siin jaa. Asumaan uume yaaddoo gaarraan tana bakka itti argamu sagantaa yaaddoo sabaa yookaan dhageessi akka fuudhuuf jeetne reefu waliin jirra xiqqoo sitti jiran fakkaata. Saniifuu ati akka nama tokkotti ni fuuta jettamoo akka ilma dhiiraa tokkotti maal jetta? Haa fuudhuun jaan. Haa fuudhu? Ati haa fuudhu jettee inni fuudhin jee? Sababaan qaba. Sababni? Hedduu takka waliin mucaa tana keessatti waliin hin rakkabne kanaafuu haa fuudhuun jaa yaaddoon bakka kanatti bakka hedduutti na akeekkachiisee anilleedha. Kanaafuu haa fuudhuun jaa bakka walumaa galattu. Ati saada wallafteen isaanii dhawoo isaanii. Ati yoo mee obboleessa kiyya akkam jetta yaaddoo sabaa yoo fuudhni fuudhamoo akka inni fuudhee si gammachiisa moo yoo hin fuudhin si gammachiisa? Jechuun haalli jireenyaallee akkuma beeknu takkaa yoo fuuneetiin wajjin jiraachuun ulfaataa beektaa biyya tana keessatti lammaffaa fuudhuun kun yoo isatti ulfaate malee jechuun gaa isaaf laafnaan. Isaaf salphannaan haa fuudhu jechuu keeti. Yaa haa fuudhu. Taamaa mayyee maal immoo isin kophatti isin aarsiteen saadanarra ati yoo mee. Ani akka gama kiyyaan akka mataa kiyyaan maal hin jaa shari'aan afur hayyamte jechuudha. Ani irra gam duraan afaan Somaalee malee Oromoon beektu sisee. Afaan Oromoo illee ni beekaa waan uumaa. Okay. Ayya kam jettati haa fuudhu moo akka. Shari'aan afur hayyamte jechuudha. Nuti ammoo Qur'aana maalitti dhageenye wamaa uhilla innamaa harrama alaykum almaytata waddama walahma alkhinziira wamaa uhilla lighayri llaahi bih ammoo jaartii lamaffaa jaartii sadaffaa hin fuudhina Qur'aana takka ittiin dhageenye jechuudha. Hin dhageenye Qur'aana keessan illee hin jiru argellee hin dhageenye. Kanaafuu haa fuudhu. Haa fuudhuun jaagaa yoo inni dandeettii qabaate. Yoo dirqama mirga isii dhagaa fakkeenyaaf yoo gabbee amma maqaa hin daare uummata waan tanaaf bites isiifis daruu yoo isaan lachuusaniif yoo isaan walii galanii beekadhu yoo walii galanii saadaa fi micoon tun walii galan isaan lachuusaniif yoo dirqama waa qabatee itti dhufe bakka takka yoo tanaaf bitee tanan dhiifne isaan lachuu wal qixxeesse jechuu kiyya akkasitti afur hayyame saa haala saniin afur hayyame. Shari'aan teenya afur hayyamte jechuudha obboleessa kiyya yaaddoo sabaa duraanillee itti aareetiin ture saniifuu itti fuufiinsi ja'a jabaadhu. Fuudheettan. Hayya tamaam mee yaada abdii sirra keenya gaafa. Nu qopheessitootaayyuu waan yaadnamoo garama keessa qabanna. Amma himnee tumamuu hin barbaannu. Eeyyuu gabaabummaan hayyuu dubartiin isin taarte waan ta'eef hajji eetume. Anillee yaadni kee akkasuma amma yoo waawii dubbadhe lubbuutti haa soradha waan ta'eef. Booda Ati immoo inumaa yaada kennanii maaliif waan itti chaantee jirtu? Jira jechuun jira. Kalaas ayyataniif sirra kutee. Okey gaa daawwattoota hordoftoota keenya sagantaan keenya gara dubartii gallee deemnee jira. Dubartoonni gaafa fedhanis ni lololani waan isaan jiran garuu isaan maaliif jalan dubbannu. Saniifuu ammaan tana kophaatti yan dura dhaabbadhee asoo jiru waan ta'eef jarri fi fuudhee isaa jira waan ta'eef. Saniifuu mee obboleettii tiyya ati akka keetitti yaaddoon sabaa obboleettii teessaa darratti obboleettuma ta'e taan akka irra fuudhu akkami yaadni kan akkami sila afaan si dhagaama osoo fuudhe. Haa fuudhaati rabbi jira tasanii innummaan dandeenyaan haa fuudhu. Asiin ammoo maashaallah hamileedha maashaallah hunoota ajaa'ibaa tasbee galatomeeyyee meetii obboleettii tiyya akka yoo yaaddoon fuudhee maaltu si dhagaa. Laa inni fuudhin maaltu godha lama takkaa waan geessu. Leesh. Shari'aa tayyamemi? Shari'aan nayyamte. Takkan geessu kaa shari'aan waliin geessitte. Laa nin fuudhin dhiise. Qaanuuna shari'aa san hin tabbaqne isa. Fuudhuun qabu. Sababni maal? Sababni? Sababni isaa maali? Ni qaba haa maal fuudha? Jaartii qaba jechuudha. Okay. Ati obboleettii deemee yaaddoon sabaa obboleettii teessaa irratti yoo fuudhe maaltu si dhaga'ame? Ani isa xiqqoo natti dhaga'ame itti aara xiqqoo. Yoonii fi akkam jetta akka maaltu si dhaga'ame? Waan baay'ee takkanatti dhaga'ame isiin tun isii tana silaa beekte wayyaadhaami dheexee irra jaalattee innillee karaa fuudhaa achi gargalee isii sana garraan matumaan itti barsiisu ta'a isii sana. Isii tam isiin amma bunni fuudhu deemu. Amma inni fuudhu deemu tana. Yaa Rabbi nu sattari jennee waaqa. Mee amma gaa. Haflaan kun kan biraati haadha mana isaatiitiin quba qaba. Isin waan akkanaatiif na yaamtanii tokkoffaa irratti abdiin na yaame. Mushaakilli isaanii odoo biraa kan jirutu yaada ati salaa isa fuusisuudhaaf isin na yaamtanii. Walaa isii walaa abdii isin hundinuu rakkoo qabda. Akkasii miti akkasii miti. Kanaan jaa. Akkasii miti akkasii Isin miti. duraanuu dhiirtii 2 3 4 godhachuu goota barakaa kana waan kana keessatti hirkattanii. Akkasii miti. Akkuma Akkasii miti. Maal? Nutu si waamne. Isin na yaame. Maaliif na yaamtan? Wanni si waamneef osoo ta'ee siin jenne malee amma ta'aara siin jenne. Nilleen ta'uu ta'uufillee hin deemu. Waan akkanaa hin ayyamu. No osoo jedhenne bara. Amma Osoo osoo jedheen bar maal jensa dhufuu maarree biraa maarree dhuftii jedhii akka jensan sanii wanni kanaan aanni wanni kanaa yaaddoon saadaa irratti hafuudhu hin dhagahu waan akkanaa. Osoo jenne bara osoo. Osuma jaamee ganaallee sammuu ta'e san keessaa ifa qa'a. Aanan qamma duraa dhiyoota namoonni viidiyoo isaanii ilaaluun ture. Halaala taa'eetiin fi roobiraan na jira malee kana garaan na gubachuu jiru. Daqiiqaa takkaaf dhalaan saadaa irra dhufuu hin ayyamu. Iddoo kana gaafii qaba jira. Gaafii qabannaan isin duraan wal deeggarta waan ta'eef. Ala sadii miti. Gaafii Gaafii nama. Dirqamaan fuudhee. Ayyee gaa dhaaba. Kala jenna yaada irraa fuuna dhaaba irraa fuuna. Inni waan jiruuf ni beekaa beera shammoo jira. Ilaala sanii an gaafii nan qabu. Yaaddoon kun jaarsa keetii miti. Dhageeffadhu gabaas hima. Gaafii fudhadhu ati. Inni kun jaarsa nama biraati. Yookaan jaartii isaan sun isa miitee jennaan jaartii biraa fuudhuuf deema ta'a. Kanaafuu namni kun waa rakkatu malee alan bahu beekadhu. Kanaafuu ilmaan sadii mataa sadii hojii qaban rakkoon yoo dhalaa hidaachuu fedhe malee rakkoon yaaddoon itti jiru akka biyya faranjii isaa jiraachuu jira. Dhageeffadhu. Rakkina tokko hin qabu. Dhageeffadhu. Kana murteessuu ati hin dandeessu. Atiin kun mana murteessanii beekan tanaan. Kala sala bisa. Ati amma akka saanaan dullamaan nu gootu. Dubbina raafee taami an sababa dhalaa fuutu kana siif yaaddoo sababa dhalaa kan harkaa teessan isin danda'u dhugaa sitti maal Khalas ayo boleh kita jangan loltee jirtu. Khalas khalas tas gabaa boleh kita jangan. Akka faranjii guutaaf hojii jiraatu. Haji wali bani jirani. Dhaaba diko. Yaada namaa si gaafanne. Kanatti saadaa bar dhalaa finna wal lola. Khalas. Kana dhaguun fadha. Khalas usne hindu bannu amma obboleetii deemeetis mee obboleessa keenya yaaddoon sabaa saadatti irratti yoo fuudhe maaltu si dhaga'ama akka nama tokkotti? Anillee akka yommuu jennaan jettee akkuma isin jettee jechuudha natti hin tolu yaanii fuudhuun isaa. Maaliif jennaan inni kun jaartii qaba na fakkaate jaartii lama isiisin irraa maal dhabeeti taa irraa yaanii fuudhu deemu san maal irratti arge? Waan dhabe ni gaafanna booda tokko dhufe sarrakkoon qabu. Egaa wanni jennu jiru waan amma waan dhabe gaanaaf tokko laallee beekuu hin dandeenyu garuu immoo intala takka erga jaalate yoo fuudhuu barbaade akkamii jeetu si gaafadhe? La akka inni fuudhu yemmaan. Okay ati obboleettii tiyyamee akkamtu si dhaga'ame yoo fuudhe? Laa hin fuudhin. Anas na yemmuu kenni fuudhu. Mataa muraa kiyyaa nuuna. Muraa mataa kiyyaa jechuun jira. Allah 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 Allah. Dubbiin jajjabduudha. Ati si nayyamtu. Ati obboleettii tiyya akkam yoo fuudhe obboleessa keenya yaaddoon saba? Anis na yemmuu maaliif yoo jette yeroo dhaabeetti ilaalaga. Kanarra fuudhuun fadhu. Ati immoo heerumte amma dura garuu? If dura itti himattee jechuudha si fuudhullee. Aboo maashaallah. Isin illee kama kana of dura dhaabataa jirti. Namni isin fuudhuu fida asuma keessa laalladhaati. Asuma keessa laalladhaa kottaa nu ijoollee dubara babbareedaa kana qabna. Gubbaan utaaltanii gubbaan utaa akkasii. Kun shabaabni illee babbareedaa kana nu duuba jira. Keessa laalladhaa isin jenna. Okay gaa daawwattoota hordoftoota keenya hunoo gaama. Warra fuudhi gaama. Ammoo. Okay daawwattoota hordoftoota keenya kunoo gaa sagantaan keenya ammaan tana yookaan asirra dhaabbata sagantaan kabiraa yeroo biraa amma yaani viidiyoo biraa yookaan viidiyooleen kun dheerata ta'a viidiyoo yoo dheerate jiraate viidiyoo biraatiin isiniif waraabaa sagantaalee babbareedaa yoo isinitti tolu taates viidiyoo tana laayik godhaa liinkii isin keenya laayik godhaa nu faana tura isin jenna wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.